الحمد لله رب العالمين barattoonni haga ammaa waa'ee tawhiida islaamummaa keessatti barate isinii qopheessitee jiru. Ani immoo islaamni awwala ka dhufe maaliif akka ta'ee fi islaama jechuun maal akka ta'e gorsa xiqqoo isinitti hima. Islaamni addunyaa kanarratti kan dhufe shirkii balleessuu fi amantummaan kan rabbii qofa akka ta'uuf. Faayidaan islaamni addunyaa kanaaf kenne baay'ee san keessaa isa tokko ni kaasa. Walqixxummaa ilma namaa addunyaa kanarratti kan fide amantii islaamummaati. Amantiin islaamummaa wayita walqixxummaa ilma namaa nu fidu. Amantiin islaamummaa walqixxummaa ilma namaa addunyaa kanarratti nu fidee jira. Bilaal gabra umayyaa akka ta'e ni beektan. Islaamummaa walqixxummaadhaaf silaa dhufuu baate abbootiin Qureeshota martiin islaamummaa ni fudhatiyyu. Umayyaan akka Bilaal islaama ta'e guyyaa dhagahe. Amantii islaamummaa keessatti Bilaaliif Umayyaa walqixa ta'uu isaatu garaa isa nyaate. Saniif Bilaaliin osoo hin qaxxayin aduun har'aanatti lixxuu jechuudhaan waadaa seene. Islaamummaan garuu ilmi namaa walqixa jedhee waan yaadu, islaamummaan ilmi namaa waan qixxeessuuf gabrummaa Umayyaa jalaa baasee Bilaaliin azaana awwalaa akka baasu isa taasisee jira. Amantiin islaamummaa amantii kamiyyuu ni kabajallee ni jaalatallee. Akka ilaalcha ijoollee keessan keessatti argee fi akka nu amma yaaduu jirru kana keessatti garuu amantii islaamummaa akka jibbamu malee akka bal'atu gochaa hin jiru. Akka nu ilaalcha amantii biraatitti qabnutti islaamummaan amantii biraa ka jibbu fakkeessinee haasa'aa fi hojjechaa jira. Kamiyyuu haasa'uun qofa islaamummaa bal'isuu hin danda'u. Islaamummaa bal'isuu yoo barbaanne hojjannee agarsiisuu dandeenya. Nu qofti islaama taaneef jiraachuu hin dandeenyu. Asxaaboon yeroo hundaa islaamaa wayita haasa'u seenaa asxaaboon hundaa lagami waan isaan hojjetanii taran qofa haasa'u. Nuti keenya garuu islaamummaa bal'isuu irratti waa tokko hojjechaa hin jiru. Asxaaboon yeroo hunda waa'ee tawhiidaa haasa'u malee faayidaa nu islaamummaa bal'isuu irratti gaggeessine wanni tokko hin jiru. Islaamummaan amantii tokko isiniifan kaasa. Amantii kiristaanaadhaaf haga inni kabaju beekuu barbaadan. Amantii kiristaanummaa islaamummaa ni kabaju. Isaan dinillee rabbiin kee yaa ayyuhal kitaab jedhe malee yaa ayyuhal kaafiruun hin jenneen. Kun yaa ayyuhal kaafiruun yoo makka beekuu yoo barbaadan immoo kun yaa ayyuhal kaafiruun qabu abbootiin Qureeshotaa dhufanii rasuulii rabbiitiin akkana jedhanii waggaa keessaa ji'a qixxee amantii keenya gaggeessi. Waggaa keessaa ji'a qixxee immoo amantii kee gaggeessinaa jedhanii. Islaamummaan kan dhufe shirkii balleessuuf waan ta'eef rabbii wayitasan yaa Muhammad jedhiin yaa ayyuhal kaafiruun jedhe yaa ayyuhal kaafiruun nuurrus yoo nu amantii nama biraa jaallanne amantii keenyan akka jaallatan godhuu ni dandeenya. Walqixxummaa ilma namaa wayita jennu immoo yaa rasuulli rabbi akkana jedhan yaa kan obboleeyyan keessan rabbiin siin jedhan isinii oolche obboleeyyan keessan eeguun dirqama isinirra jiraa jedhan. Namni nyaatamu dhabamee mana keessan keessatti ka jiru nama tokkoof qofa yoo ta'e gabra keessan nyaachisaatii isin qofa bula. Islaamummaan yeroo hunda Isaa barsiisa malee obboleessi kiyya du'ee ani haa jiraatu hin jedhu. Ani haa du'ee obboleessi kiyya haa jiraatu malee seenaa tokko isinitti asaabicha maqaa isaa ni dadhabdee asaabonni baay'een waraana tokko irratti du'anii turan. Seenaa sanirratti inni ilma abbeeraa isaa soquuf gara lolatan keessaa seene. Waytaan gara san seenu ilmi abbeeraa kiyyaa dhahamee kufee jiru. Namni dhiigni baay'een keessaa yaa'e bishaan ni barbaada. Bishaan ni barbaada jedhee gaafate. Inni illeen eenaa kennii naan jedhe. Anaa isaaf kennuuf gara isaatti hiriyyaan isaa isa bira taa'ee bishaan jedhe. Ana dhiisii isaaf dabarsii naan jedhe. Isa obaasuu gara isaatti deeme. Isa obaasuuf deemu inni sadaffaa isa bira taa'ee bishaan jedhe. Inni illeen ana dhiisii isaaf dabarsii naan jedhe. Wayita isa sadaffaa bira gahu kan sadaffaa du'ee ture. Karra lammaffaatti deeme. Inni lammaffaallee du'ee ture. Gara ilma abbeeraa kiyyaatti wayita deebi'u innillee du'ee ture jedhe. Islaamni osoo jiru obboleessa isaa jiraachisa malee obboleessa isaa ajjeesee inni hin jiraatu. Akka nu amma jiraachuutti jiru kan ammoo obboleessi keenya yoo hasdate hisbiiti taal yoo inni waa argate nutu dura mirkanaatti ta'a. Argachuu isaatiif hin gamman. Rasuulli rabbi asaaboota isaanii waliin masjiida isaatti taa'anii akkana jedhan. Namni jannataa tokko amma balbala kanaaniin seenaa jedhan. Namni tokko du'a godhatee osoo areeda isaarraan bishaan yaa'uun seene. Guyyaa lammaffaallee akkas jedhan. Namummaan sun ni deebi'e. Sadaffaallee akkas jedhan. Namummaan sun ni deebi'e. Abdallah ilmi abbeeraa isaanii gara nama sanii deemee abbaa kiyyaa dabalee mana kan ta'eefitti na bulchii jedhee namni sunillee ishii jedhee bule. Abdallah nama kan bira guyyaa sadii bulan. Guyyaa sadii bulanii guyyaa sadaffaa kana jedhanii ana abbaa kiyyaa dabalee hin dhufne ka dhufe rasuulli rabbii guyyaa sadii ati tajaajilataa jedhanii siira geessanii yoo maal hojjete jedhee ilaaluu dhufee jedhanii Abdallah namni addisii nama sanirratti arge jedha. Namni sharrafee
Riba keessa gara mirgaa keessa dargalat subhaanallah jedha. Gara bitaa keessa dargalat alhamdulillah jedha. Akka salaata namiyyuun salaat wanni inni hojjetu wata kan jiru nama saniinaan kanaaf dhufe ati garuu waa tokko hojjettaru jedhanii inni illee waa tokko qofa shakkaasan sitti himuu jedheen ishii jedhan Abdallah. Obboleessi kan kee mana ijaarate yoo nan jedhan alhamdulillah rabbiin bakka kenneetiin obboleessa kiyyaa jedha. Ibarruun kana argate yoo nan jedhan alhamdulillah inni obboleessa kiyya baga argate jedha. Waan inni argate san immoo waan ka barbaadu ta'e rabbiin isaaf kenne anaafillee naaf haa kennu jedha malee obboleessa kiyya san irratti dhiistii ittiin ta'uu jedhan. Inni obboleessi isaa mana kan duniyaa irratti ijaarate eessa jedhaniin alhamdulillah jedha. Rabbiin jannata keessatti ka caalu ijaare. Yoo ka dhugaan islaama taane nu goonee obboleeyyan keenya haa jiraatu. Kaas keessa jettanii isin baay'inaan gabaa sarraatenyaa jettanii mana keessanii galchitan. Garuu akka tii jiraatan warroota keenya baay'eedhaatti argee jira haga isaan miidhamanii fi akka tii isaan jiraatan. Isaanii mee namni gabareen mana isaa hundee nyaatin jiru. Kubbaanya gabareen isaatii dhugneen keessan jiru ni jira garuu akkamitti akka islaamummaa bal'isuun beeknu musliima jennee of waamu. Wayita masjiida keessatti nu bicha seenaa sahaabonni galagalu haa ta'u malee nu waan biraa akka inni hojjechaa jiru. Mana keenya keessatti iyyuu islaamummaa bal'isuutiin musliima ofiin jechuuyyuu wanni nu gochaa jiru kun nama saansachiisa. Allahu Akbar. Tunggu coba kalang saya ketemu. Bukan dari sini. Jadi Kada qabna kan nu barsiisan waa'ee amantii keenya yaa istaada keenya karaa nu barsiisi kan rabbiin siif kenne nullee nu barsiisi wal jaaladhaa jedhii harka wal nu qabsiisi obboleeyyan keenyaaf akka yaadnu godhi jaalala rabbiitiin walitti nu hidhi yaa obboleessa koo abballeettii kan siyaamanii jaaladhu jibbaaf turfiin keenya yoomal qiyaamaatti walitti nu fidu yaa obboleeyyan keenya ka waliin dhalanne baay'ee ni jaalanna ka waliin dhalateen jibbinee tuffanna amantii islaamaa akkanatti bal'isna agistiidhaan guutamnee muslima ofiin jenna waliinis dhalannee dhalachuullee baanne obboleeyyan godhee amantii islaamaatti walitti nu fide yaa haadhaaf abbaa koo maaf addaan nu laaltan anis ilma keessan sinis warra kiyya na dhalullee baattan haadhaaf abbaa ilma godhee abbaaf ilma godhee amantii keenyattu walitti nu hide galatooma. Allahu Akbar. Dina rakana kalama. Ajiibin te ati keessumaa duuba isaa namni jedhanii. Hawwaasni guddatanii waan ta'eef dina